Waltajjiinii har'aa qoreen giddu galeessaa dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo gaggeesse kun waltajjii kana duras qoreen hojii raawwachiistuu dhaaba keenyaa waltajjii garaa garaa uumuudhaan haala amma biyya keenya keessatti dhalate kanarraa ka'uudhaan kana keessatti haalli hooggansa keenyaa maal ta'uu qaba? Akkamitti dubbii kana hoogganutu nurra jiraata dhimmoota jedhan irratti marii baay'ee yeroo dheeraa fudhate keessa keenyatti gaggeessaa turree jirra. Sanarraa ka'uudhaan kallattii koreen hojii raawwachiistuu dhaaba keenyaa kaa'e bu'uura godhachuudhaan koreen giddu galeessaa dhaaba keenyaas har'a waltajjii kana gaggeessee kallattiiwwan tokko tokko kaa'uudhaan murteessee jira. Murtiin murteessine itti dhufuun duratti waliigala haala amma biyya keenya keessatti dhalatee jiru kana irraa ka'uudhaan dhaabbanni keenya wantoota itti aanan jiran kana akkamitti hoogganuutu irra jiraata? Karaa bishina qabuun, karaa itti fufiinsa qabuun gaaffii uummanni keenya bara dheeraadhaaf kaasaa ture sana bu'uura godhachuudhaan nuti sitti qabsaa'aa fi turre kana karaa fullaa'aa ta'een akkamitti dubbii kana maaneej godhuutu nurra jiraata? Karaa tasgabbii qabuun, bishina qabuun kan jedhu ilaalaa baasaa buusaa turree jirra. Kana keessatti wanti ifa ta'e hin jira. Innis gaaffiin uummanni keenya kaasaa tureeru hin jira. Gaaffiiwwan uummanni keenya kaasaa ture dhaabbanni keenyas kaasee qabsaa'aa fi tureeru jira. Uummanni keenya sadarkaa naannoo isaatti of danda'ee ofiin of bulchuudhaaf bira darbe immoo fayyadamaa dinagdee akka inni ta'uudhaaf gaaffii guddaa qaba, dheebuu guddaa qaba. Lammaffaa sadarkaa federaalaattis akkasuma hoggansa keessatti qooda fudhachuu duwwaa osoo hin ta'in gahee hoggansummaa fudhatee hogganuu akka qabu gaaffii hin qaba. Gaaffiin kun gaaffii uummata keenyaa qofa osoo hin ta'in gaaffii dhaaba keenyaatis. Nuti hoggansa biyya kanaa keessatti qooda fudhachuu duwwaa osoo hin ta'in bakka hoogganuu dandeenyetti, yeroo hoogganuu dandeenyetti qooda hoogganummaas fudhannee hoogganuun akka nurra jiraatu itti amanna. Kun immoo gaaffii uummata keenyaati. Sun akka inni galma ga'u taasisuun nurra jiraata jenneeti kan yaadu. Sanaafis immoo uummata keenya waliin taanee qabsoo karaa dimokiraatawaa ta'een, karaa seera qabeessa ta'een qabsoo dheeraa taasisnee as geenyee jirra. Kana jechuun qabsoon kun iddoo kanatti xumurame jechuun miti. Qabsoon guddaan fuuldura keenya kan jiru. Kanarraati kaane yoo ilaallu federaala keessattis qooda hoggansaa fudhachuu qabna yommuu jennu kan naannoo keenyaa gannee miti. Kan naannoo keenyaa dagannee miti. Wanti nuti ilaaluu qabnu waanuma har'a argame kana argamuudhaaf deema jennee yaadnu kana fudhachuu duwwaa osoo hin ta'in seenaa keessatti carraan kun nu qaqqabote. Seenaa keessatti carraa nu qaqqabe waan ta'uu maluuf isa akkamitti kabajaa fi ulfina saba kanaa eegee hoggansa karaa guutuu ta'een duubaa fuulduraan bitaaf mirgaan wal utubee wal gargaaree irruma caalaa biyya kana keessatti sabni kun gahee hogganummaa yoo fudhatu, seenaa keessatti carraa isa gahee kana yoo fudhatu, karaa gaarii ta'een, karaa maqaa gaarii qabuun, karaa bu'a qabeessa ta'een akka inni itti hojjechuu danda'u achi fageessanii yaaduun baay'ee barbaachisaadha. Malee carraadhuma yerootti nama qaqqabde ishee utaalanii fudhachuu fi dhiisuu duwwaan gahaadha jenneen yaadna. Kanammoo karaa tarsiima'aa ta'een itti yaaduun, irra deddeebi'an itti yaaduun baay'ee murteessaadha. Yoo kana ta'uu baate carraan nu ga'uu duwwaa osoo hin ta'in carraan yoo nu ga'e maal hojjennaan gaaffii itti aanee dhufuudha.
kufun dhufuun mala. Dadhabuun dhufuun mala. Yoo kun dhufe kufaatiinsaaf dadhabbiin isaa saba kanarratti dhiibbaan inni fidu hunda keenyarratti rakkoon inni fidu rakkoo salphaa miti waan ta'eef dubbii kana karaa tasgabbii qabuun laallee hojjechuutu nurra jiraataa jenneeti. Kanaaf gaaffiin uummata keenyaa hoggansa federaalaa keessatti qabaachuutu waan nuu malu qabaachuu qabna yommuu jedhu gaaffii moraaliiti. Iddoo simboolik ta'e irratti bahee mul'achuu hin barbaada. Ta'uutu qaba jennee amanna kana nuti. Kun ta'uutu irra jiraata jennee amanna. Gaaffii moraaliiti waan ta'eef. Boru namni naannoo kanarraa dhaaba kanarraa hoggansa federaalaa ta'u uummata Oromoodhaaf faayidaa diinagdee qobaatti dhuunfaasaatti fidee fi kennaa fi jennee miti kan abdan. Namni tokko nu keessaa ba'ee hoggansa federaalaa keessatti biyyattii hoggannu isaa jennu maal ta'a taanaan sabaaf sablammii hunda ija tokkoon qixa tokkoon walqixxummaadhaan haqa qabeessummaadhaan hoggana jennee aman. Kanas ta'uu qaba jennee aman. Kun akka inni ta'uufis kan nuti qabsoofne. Akka nama Oromoo bakka bu'ee achi taa'utti immoo maqaa saba kanaas kabajaaf ulfina saba kanaas eegee walqixxummaan biyya kana keessatti akka dhufu haqummaan akka biyya kana keessatti dhufu taasisuutu irra jiraata jennee aban. Kun ta'uutu irra jiraata. Ulfina saba keenyaa fiduu kan dandeenyu waa hannee saba keenyaa fiduudhaan itoo hin ta'in warra haqaaf hojjennu warra dhugaadhaaf hojjennu warra walqixxummaadhaaf hojjennu taanee biyya kanarratti biyya kana keessatti carraa nu qaqqabde keessatti kun akka inni ta'u dhugoomsuu yoo dandeenye ulfina saba kanaaf inni irra jechuudha. Kabaja saba kanaaf inni irra jechuudha. Kanatu ta'uutu irra jiraata jedheen abdaddan. Kana godhuudhaaf uummanni Oromoo tokko federaala irratti gahee hoggansaa fudhachuu qabna jedhu gaaffii moraaliiti waan ta'eef inni deebi'uu qabna inni yaadna. Itti aansee gaaffii dinagdeeti. Gaaffiin dinagdee sabni keenya gaafatus deebi'uutu irra jiraata. Inni kun hundi eessatti deebi'aa? Akkamitti deebi'aa? Eessatti maal yoo hojjennetu dubbiin kun galma gahuu danda'a kan jedhu tasgabbiidhaan koreen hojii raawwachiistuu keenya ilaalee jira. Tasgabbiidhaan yeroo kamiyyuu caalaa har'a as geenyee hawwii uummata keenyaa naaffisuu hin qabnu, fedhii uummata keenyaa naaffisuu hin qabnu, dheebuu uummata keenyaa naaffisuu nurra hin jiraatu waan ta'eef tasgabbiidhaan yeroo kamiyyuu caalaa koreen hojii raawwachiistuu keenya hoggansi keenya sammuu tokkoon, qalbii tokkoon, yaada tokkoon ilaaf ilaameedhaan wal dhagahee yoo kanarratti asitti akkas gooneetu kanatu nu fayyada. Yoo asitti kana gooneetu kanatu nu fayyada. Akkasitti yoo deemnetu irruma caalaa bu'aa nuu qaba. Karaa jedhuun waan baay'ee ilaalaa turee jira. Kana keessatti egaa waan yaadnu kana galmaan gahuudhaaf waan tarsiimaa ta'e kaa'uun barbaachisaadha. Dhimmoota tarsiimaa ta'an yommuu keenyu immoo tarsiimoon sun akka inni galma ga'uuf toftaa adda addaa toftaa tarsiimoo keeka sana galmaan sii ga'uu danda'an itti fayyadamuun barbaachisaadha. Kanaaf tarsiimoo keenya kana galmaan nu geessisuudhaaf wantoota na gargaaran hundaa toftaa hundaa itti gargaaramuun nurra jiraata jennee akka kallattiitti kaawwannee jirra. Kanarraa kaanee puulii hoggansa qabnu akka dhaabaatti qabnu kana keessaa tokkoffaa carraa kanaan hoggansi keenya diigamuun irra hin jiraatu. Inumaan yeroo kana sammuu tokkoo fi yaada tokkoo fi qalbii tokkoon hoggansa cimaa taanee bahuu qabna. Tokko hoggansa cimaa taanee team spirit, collective leadership uumne itti bahuun nurra jiraata yeroo kana keessatti critical waan ta'eef. Lammaffaa gaaffii saba keenyaa immoo deebisuudhaaf tarsiimoon keenya galmaan keenya yoo jenne isa waan ta'eef jennee yaadnee hoggansi keenya waan naannoo irra jiru kan akkamitti itti hafuufsiisnu waan immoo ergama akka federaalaatti qabnu kana immoo akkamitti ergama guddaa nurra jiru kana galmaan haa geenyu kan jedhu bakka lamatti qoonnee sirriitti ilaallee jirra. Kana yommuu ilaallu waan federaala irra jiru kana ilaaluu duwwaadhaan waan naannoo keenya irra jiru kana immoo hin harcaafne yoo taane diignee deemne yoo taane deemne kufaatiidha. Nama tokko mitiiti namni 20-30 iddoo murteessaa ta'an federaala kanarratti barcuma yoo qaban
gaafiin uummata Oromoo, gaafiin saba Oromoo deebi'e jechuu miti. Waan ta'eef gama lamaaniin iyyuu ilaalle tokko rakkoon naannoon keenyaa fi uummanni keenya qabu of dandeenye guutummaa tuttuqaa tokko malee naannoon Oromiyaa, mootummaan naannoo Oromiyaa of danda'e bulchuu danda'uun injifannoo guddaa tokko jennee yaadna. Tuttuqaa tokko malee harka galfannaa nama kamiyyuun alatti, dhiibbaa qaama kamiin iyyuu alatti of danda'anii karaa ofii fi karaa ofiitiin karaa nuu maluuf nuu maluutiin deemuu danda'uun carraa kana argachuun, bilisummaa guutuu kana argachuun danda'uun akka mootummaa naannoo Oromiyaatti ariitiidhaan gaaffii uummata keenyaa yeroo gabaabaa keessatti deebisuudhaaf carraa nuu laata jennee amanna. Gaaffiin keenya inni guddaan keessumaa gaaffiin dinagdee, gaaffiin saba keenya tokkoomsuu, gaaffiin dhaaba keenya dhaaba cimaa godhanii lafaa qabanii miillatti godhanii miillaa kaasee hamma mataatti irratti ijaaranii caasaa mootummaa naannoo Oromiyaa miillarraa kaasee hamma mataatti jiru cimaa godhanii ijaaruu yeroo kamiyyuu caalaa yoo itti gargaaramni amma dandeenyaadha. Maaliif dura Oromiyaa irratti haa xiyyeeffannuudha yaadi keenya. Maddi aangoo keenyaa Oromiyaadhaa fi saba Oromoodha. Fuula durattis hojiin nuyi federaala dhaqnee hojjennu nama dhuunfaadhaan wanti hojjetamu hin jiru. Hamma sabni kun beekamtiin laanneefitti boruus hin dhutubnetti namni 10 isaa ta'u 20 isaa ta'u namni 2 ol deemuudhaan bu'a qabeessa ta'uu hin danda'u. Kanammoo kan fiduu dandeenyu inni guddaan mana keenya keessatti waan barbaannu sana hojjechuu dandeenyudha. Bilisummaa guddaa amma argannuun Oromiyaa irratti hojjenne, hojii dinagdee irratti hojjenne, rakkoo uummata keenyaa ganda keessa jiru hiikuu dandeenya jennee yaadna. Takaallaa karaa adda addaatiin nu takaalee hamma fiiguu dandeenyu akka nuti hin fiigne kan nu taasise kana amma humna qabnu guutuudhaan fiiguu dandeenya jennee dhabdan. Inni guddaan waan as jiru kana yoo deebisuu dandeenye rakkoon uummata keenya irraa jiru walakkaa ol irraa furamuu danda'a jennee amanna. Kanaaf puulii cimaa, hoggansa keenya cimaa naannoo kanarratti qabaachuun barbaachisaadha. Ammas wantoonni tokko tokko dhiibamanii haa dhufan iyyuu malee hojiin mana keenya keessatti nu keessatti hojjetamuu qabu hojii baay'ee jira. Hojiin amma nuti calqabne uummata keenya tokkummaa uummata keenya cimsuu irratti nu hin finne. Warraaqsa dinagdeedhaan jijjiiruudhaaf uummata keenya nuti calqabne lafa hin buusne ammas hojii manaa rarra'ee jirudha. Caasaan mootummaa naannoo Oromiyaa ta'e caasaa cimaa hoggansa cimaa of keessaa qabu uummata isaaf quuqamee halkanii guyyaa hojjetee jiruuf jireenya uummata kanaa jijjiiru uumuudhaaf ammallee hojii manaa baay'eetu jira. Dhaabni kun dhaaba kana cimsuudhaaf tarkaanfii baay'ee fudhannee qabsoo baay'eedhaan as geenyee jirra. Garuu ammallee dhaaba cimaa ta'e kan ba'e miti miillaa qabanii ganaa irratti hojjetamuu barbaada. Karaa adda ta'een cimsuu barbaada. Kana akkasumatti balbala banaa keenye cal jennee rarraanee hundi keenya wal gurree gartokko yoo deemne wal qabanneetu kufna boru. Yoo asitti jabaanne, yoo asitti cimne, yoo asitti tokkoomne, yoo asitti sammuu tokkoo fi yaada tokkoo fi qalbii tokko qabaanne hojjenne inni nuyi gaarattis qabannee hojjennu sun karaa fuulla'aa ta'een karaa fagoo deema. Yeroo gabaabaa keessatti hankaakuu hin danda'u, yeroo gabaabaa keessatti cabuu hin danda'u. Kan kana cabsuu barbaadu baay'een jiraachuun malata. Kan karaatti hankaaksuudhaaf hojjetu baay'een jiraachuun malata. Garuu uummataan yoo utubame, mootummaa cimaadhaan, saba cimaadhaan, dhaaba cimaadhaan yoo utubame eessayyuu deemuu hin danda'u waan ta'eef waan Oromiyaa irratti hojjennu ammas nuuf murteessaadha jennee abdanna. Boruufis yoo ta'e waan ta'eef hoggansa cimaa Oromiyaa irratti qabaachuun baay'ee nu barbaachisaadha. Kanaaf immoo akkuma tapha kubbaa miilaa wannoo keessa galanii eenyu eessaan yoo taphate jechuun irruma caalaa bu'aa fida, eenyummoo eessaan yoo taphate jechuun irruma caalaa bu'aa san argamsiisa ija kanaan haa ilaalludha. Ija kanaan laallee puulii qabnu keessaati abaloo akkasitti qopheeffanne garuummoo walii yaadne tiimii tokkoon yoo hojjenne
isa iddoo tokko jiru gataa, isatu iddoo tokko jiru dagataa, isa iddoo tokkootti xiyyeeffachuu duwwaatu hin ta'in bakka lamaan irratti iyyuu xiyyeeffanne yoo hojjenne wal qabannee karaa fagoo deemuu dandeenya. Waan uummanni keenya nurraa yaadus galmaan ga'uu dandeenya jennee ija kanaan qalbiidhaan mari'annee tarsiimoo kaawwannee hoggansa cimaa naannoo irratti qabaachuu qabnu ammas itti fufsiisuu qabnu keenyee jirra. Kana cimsuu irratti hojjetamu waan amma jalqabame kana cimee akkanitti hojjechuu danda'u. Gara federaalaa ammoo carraan kun waan amma jalqabneef qabsoon amma nu jalqabne kun nu qaqqabee yoo dhaqne immoo isa immoo karaa nu saalfachiisuu hin dandeenye nu qaanessuu hin dandeenye saksesfuul akkamitti goona kan jedhu ilaallee kanarratti tooftaa tarsiimoo keenya galmaan ga'uudhaaf sirreeffama tokko tokko taasisnee jirra. Sirreeffamni nuti taasisne kun fakkeenyaaf nuti ammas amantaa guutuu qabna. Federaalaa irratti Oromiyaan dhaabni keenya gahee hoggansaa fudhatee hogganuu qaba kan jedhu qabsaa'aafis dhufnee jirra. Har'as qabsaa'aa jirra boruus hin qabsoof. Kun gaaffii keessan galu karaa dimokiraatawaa ta'een. Yoo kana goon immoo eenyu eessatti hojjetetu immoo irruma caalaa bu'aa fida kan jedhu ilaallee boru ulaagaa kakka'u tokko tokkoodhaaf kanan guuttanne kanan nu hafa jennee wanti nu qaqqabu akka bakka akka tasaa kan taane ammumarraa karaa guutuu ta'een qophaa'u waa hundaaf nurra jiraata jennee dhimma kana gadi teenyee yeroo dheeraas fudhanne irratti hojjetaa turre walii galuudhaan. Amantaa guutuudhaan sirreeffama tokko tokko taasisnee jirra. Innis fakkeenyaaf eenyuun keenya eenyurra fooyyee godhannee miti? Eenyuun keenya eenyu gadi taanee miti? Akka tapha kubbaa miilaa sana eenyu eessatti yoo taphateetu bu'aa irruma caalaa tiimiidhaan barbaannu kana galmaan ga'uu dandeenya jedhan jedhu sana ilaallee shigishigii tokko tokko ulaagaa gaara sanatti nutti ka'uu malu. Sana hanqisuudhaaf jecha akka dhaabaatti hoggansi tarsiimoo kana galmaan ga'uudhaaf tooftaa yeroo gabaabaa jennetti fayyadamne kana Dr. Abiy gara hoggansa dhaabaatti dhufee akka inni hogganu ani ittaanummaadhaan akka inni hogganu Dr. Warqineen gara koree giddu galeessaatti dhufee akka inni hogganu. Murteessinee jirra koree giddu galeessaa keenyaatiin. Kana hunda kan goone uummata keenyaaf nama hundaaf ifa ta'uu kan qabu wanti tokko dhalatee miti. Tarsiimoo amma qabanne kana galmaan ga'uudhaaf tooftaa fayyadamnedha. Siyaasa kun iddirii miti, maabara miti. Siyaasa keessa immoo tapha baay'ee jira. Haa waan uummanni kun barbaaduu fi tarsiimoo kaawwanne sana galmaan nu geessisuu danda'a jennetti amannetti yaadne hunda itti gargaaramne hojjenna jennee akkasitti sirreeffama kana kaasee goonee jirra. Yoo kana ta'u tiimiin nama tokko nama lama qopheessuu duwwaatu hin ta'in tiimiidhaan qaamni federaala deemu sun tiimiidhaan akkitti hojjechuu danda'u. Achi deeme immoo maal hojjeta? Akkamitti hojjeta? Kan jedhus kakkeenye akkasitti. Sirreeffama kana taasisnee jirra. Tiimiin naannoo irratti hafu immoo maal hojjeta? Hojiinsaa manaa guddaa maali? Isas tokko lamaan keenye. Lamaan immoo akkamitti wal dhugee, wal dhaggeeffatee, wal hubatee hojjeta kan jedhus akkasitti kaawwannee sirreeffama kana taasisneeti hojii itti aanu hojjechuudhaa fi koreen giddu galeessaa keenya murtii har'aa kana murteessee kan addaan ba'e. Ani dhuunfaadhaan tokko wanti baramuu qabu dura taa'ummaa itti aanaa akkas jechuun keenya tooftaadhaaf goonee jirra. Kana jechuun akkuman kaleessa dhaaba kana mootummaa kana hoggana turetti nan hoggana. Warri kaanis akkasuma. Akkuma kaleessa hoggana turetti nan hoggana. Hamma akka yaada keenyaatti anis tiimiin. Amma ijaaraa jiru kun naannoo irratti hojiin dhaaba kana keessatti hojjetaa jiru kun
hojii manaa baay'een an of harkaa qabadhee jiru kun akkasumatti caljennee rarrasnee addaan kutuun deemee dhiibbaa baay'ee nurratti fida waan ta'eef waan amma addanatti qabanne kana jabaannee cimsinee anis pirezidaantummaadhaan itti fufee waan addana jiru waan naannoo Oromiyaa fi akka mootummaatti hojii dhaabaa naannoo kanarra jiru kana yoon hojjedhe tiimii na waliin jiru kana waliin irruma caalaa bu'aa qaba. Tiimiin inni kaan immoo gara federaalaa dhaqee hojjete irruma caalaa hojii achi jiru sana maqaa saba keenyaas eegsisee kabachiisee hojjechuu danda'aa jennee ija kanaan ilaalleetu dubbii kana kan hojjenne. Yoo kana goon yoo akka taayitaadhaaf ta'ee yoo barcumaaf ta'ee barcumarra barcumni caalaa carraa keessatti seenaa keessatti yoo si qaqqabu fudhachuudhaaf hawwii guddaatu jira. Hundi keenya birayyuu namni hundu na'u garuu barcuma hawwuu duwwaadhaan waa hinyaanne akka sabaatti sabni kun gatii guddaa kan itti kaffalee kana galmaan geenye jechuu miti. Irruma caalaa eessa yoo teenye hojjennetu waan sabni kun gatii itti kaffalee kana galmaan gahuu dandeenya. Anis akka dhuunfaa kootti waan anamma jalqabe kana itti xaaree asiin ga'e kana saba kanaaf bu'aa buusoo hin jedhe waan Oromiyaa irratti jalqabne kana yoo galmaan gahuu dandeenya. Humna guutuudhaan dhiibbaan garaagaraa nurraa dhaabbate tuttuqaan garaagaraa nurraa dhaabbate waan qalbii keenya gamaaf gamana nu facaasee tasgabbii nu dhowwuudhaan yeroo keenya nurratti nyaatu kun nurraa dhaabbate yoo hojjenne kan amma fiignu harka lama sadii afur fiiguu dandeenya jedheen amanaan. Onnee guutuudhaan halkanii guyyaa oliif gadi fiignee jijjiirama ariitiidhaan yeroo gabaabaa keessatti dhufuu danda'u Oromiyaa irratti fiduu dandeenya jedheen amanan. Ummanni keenya siyaasa biyya kanaa keessatti itti fufiinsaan karaa fulla'aa ta'een kan inni karaa fagoo deemuu danda'u miillisaa fi miillisaa addana jiru kun hundeensaa addana jiru kun tokko ta'ee tokkoomee karaa bishina qabuun yoo ijaarame duwwaadha jedhee amana. Malee nama 10 fi 20 akka mawwaacoo baastee erguudhaan qabsoon Oromoo fiixa ba'a jedhee amana. Dura bu'urri isaa cimuutu irra jiraata. Dura hundee cimaa qabaachuu qaba. Dura dhaabbata cimaa miila lamaan lafa dhaabbatee gartokkotti yaadu gartokkotti yaadee waliin wal utubaa deemu qabaachuu qaba jedhee tan yaada. Qabsoon amma booda ta'u. Qabsoo cimaadha. Qabsoo laafaa miti. Caljennee yeroo gabaabduudhaaf itti gaafatamummaa fudhannee deebi'uudhaaf yoo ta'e abbaan barbaanne keenya bakka barbaanne deemuu dandeenya. Garuu dubbii akka carraan harka gale kana fulla'aa taasisuudhaaf itti yaadne karaa tarsiima'aa ta'een hojjechuun keessumaayyuummoo hojii keenya manaa rarra'anii banaa taa'anii jiran kana. Guutuu taasisuun baay'ee barbaachisaadha. Yoo kana guutuu taasisne eenyuun keenyayyuu burraaqne iddoo kamitti hojjechuu akka dandeenyu nan abdadha. Sadarkaa kamittiyyuu burraaqne deemne nuti gaafannee tontan inni kaan nu gaafate hojjechuu akka dandeenyu nan abdadha. Ammallee hojii manaa baay'eetu nu keessa jira. Dhaaba cimaa godhuutu nurra jiraata dhaaba kana. Baay'ee sirreessuu qabna. Yoo kanan goone. Mataa gara tokko haaddachuudha. Mootummaa naannoo Oromiyaa mootummaa cimaa ofitti amanee ofitti abdatee saba isaaf hojjetu halkanii guyyaa hojjete jijjiirama fidu godhuun nurra jiraata. Gaaffii mooraalii saba kanaa deebi'uu mataa isaatiin gahaa miti. Ani Oromoo keessatti gaaffiin dinagdee deebi'uu danda'utu irra jiraata. Gaaffii dinagdee eessa gadi nu roobuu hin danda'u. Dura Oromiyaa fi Oromiyaa keessatti qabeenya qabnu humna namaa qabeenya uumamaa qabnu. Kana walitti qindeessinee Oromiyaa keessatti jijjiirama fiduu danda'utu nurra jiraata jedhee tan amana. Sanaaf immoo karaa amma yaadne kanaatiin yoo hojjenne isatu karaa fagoo fuudhee nu deema jennee waan abdannuuf ija kanaan laallee amantaa tokko waan namni dagachuun qabne abbaan barbaade har'a tuttuqa adda addaatiin. Ati kana godhi ati kana jedhi jedhee har'a kanaan hojjenna yoo taane ummata kana qaanessineerra nuti ummata kana saalfachiisneerra nuti
ايغت انغلا ايكانا غتي اكني دبو تاسيس نيجر كاناني نو جن وادا امته كينيا في كليسا قال مانجي سودا وجن هرس بورس وادا امته كينيا في قال امته كينيا قبلني وادا كينيا نشابسي هربو كينيا يومي يو كانا نشابسي يو اي ساتيس بكو جنوتي قال مانجي سودا وجن وتاني مو اينيون نغيفن اينيون لال امته كينيا دغيفن امته كينيا سبا كينيا جنين تاني وجن كون يومي يو را شرفو مو نقاو ار اسين گينيه نامني دوبا ديبي اونجرو دو كانان گينيه نامني دوبا ديبي اونجرو اني گودان گرو قلبي دان كرا وان ترسي ما تا ارت يادني اوجچون بايي برباچسا وان تايف اجا كاناتين نوتي هوگن سي دون فان دان هوجتو اونجرو ام بود كولكتيف ليدرشيپ تيما بتاو دان هوجنا اكستيس ولي گلي ولي نوجتاجر ولي گلي akasiti sojeta jarrawante arra kananimmo inuma cala to kuma kenye chimsanne hogansa sammo to kon yade to kon qalbi to kon yade hojjetu taasisne hojjechu qabne jenne ojeta jarrawante hogansa nani kenna jirut kesettis dugadu bachudaf hojira wachistun kenye na amane fudate hojeta jira kabine motumana na oromias akasumat fudate ojeta jira kana jabe fachutu nurajirat kana cimsutu nurajirat hoggan sakenya basa demu nurajirat namni toko nama toko iddo toko ti cawul dufu malata iddo toko ti dadabu dufu ni malata nuti harra hoggan sicima da o mishu kan qabu oromian hoggan sicima boruftaw o mishu dandautu nurajirat hoggan sa uman dufu ne wantane kuni mo qalbi dan ta ani hojjechu barbaade hawwi duwa matasatin fedi kenya galmange si sun dandam wana wina duwada tani argamu no gafata iddo kamittiyu warra tani argam warra tani argamu tu warra calma tifletam tani argamun barbaachi sa suni esanu dufun dendo yonu te denet tarano jeti harra denetti oromia ke oromia ke set yonu tino jetin esaru fun dendo carran guddan warka geejer carra gudda danu kufati miti bekne kanatti gargaramu calma hammarat ummata kenya bu aguda finne rejenya tofta dadda qabso kenya tofta dadda ti umne hojenne harda romia bira dabarre gafi wogga ibato kofi meqa oli sabe kenya ti tufadame akka warrakan bushu denda umititi of bushu denda nyetti godatame fudatama ture kana romia bira dabarre sabaf sablamin biya kana agaletomu oromon nu bushu danda sadarka jedu rega irar kuna kasumettin dofne qapso da dofe hoji da dofe sena gedderer har sena waggadi betoko shantama ol turi nurratu resan harro furda diknejir sadarka kanati umman etiopia dufu dandaun oromon nu bushu danda jede indanda amon ni borkan lalamul sadarku makanati dufun akasitti kan dofe miti sadarka kanan walintane qapsawon oromo hundi iddo kanan genyir itti ane kan jirumo baayejir tane mo duguman wanta uda fawinu kan tane mirkane sini argamunimmo hoji mana hun gudda onde kenyere jiru an iddo tokotti harra yonku fe yonde dabe dunfa koti ninu kuf dunfa koti ninde dab sabakanatu maqa sabakana enyumma sabakanatin ummata kana fuldura bune jirrawantef barcumne nuti irratein enyumma mata kenyatin miti enyumma sabakanatin irratein yawantef kufatin kofi dadabunko sabakanarat dibanni fidutu jira kana ofe ganne ojechun barbaachisa wallutubne walgargarre ojechun barbaachisa amma yerotti gamaf gamane lallu miti carra argamiti gargaramu waldigu miti am kanu barbaachisu inni satokko gamaf gamanati qeequmiti kanu barbaachisu karakaminiyu hayabannu karakaminiyu malhatan demne demne fedi fayda sabakana galmangawdaf esanu ataw kana hojjenne kana hojjechudaf immo kana kamiti galmange nya kanjed kan ratti ojjeta jirru wanta ef ummanne kenyas dimma kana
ija kanaan hubachuun ilaaluun baay'ee barbaachisaadha jettanii na yaada. Hojii pirezidaantii gaafa tokko kan dabalaa keessattuu dhamma kana uummanni Oromoo seenaa waan gadi tokkoo shantama waliin siin gaafa keessatti carraa akkasii ani argatee dhaqee yaadu. Carraa kana fiduu keessatti immoo hooggansi mootummaa naannoo Oromiyaa gahee guddaa akka taphatu kun eenyu akka beekaman. Yeroo ammaa kana immoo ijji agannaa, ijji saawwasaawwii biyya kanaa, ijji Oromoos obbo Lammaa Magarsaa irra jira. Kanaaf jedhee obbo Lammaa Magarsaan muummicha ministeera biyya kanaa ta'ee yeroo immoo hojjete faayidaa guddaa irraa arganna jedhanii namoonni amanan biyya kana keessatti hedduudha jecha. Kana malee immoo qaamolee adda addaa asirra amantaa qaban maqaa keessan baay'ee leellisuudhaan laphee uummata kanaa hedduu fannisaniiru. Sababa sallanii biyya kana hedduu fannisaniiru. Yoo akkas ta'us immoo carraa argame kana carraa argame kana taaktikaalii keessa rakkoo jiru ana koo keessatti nu baattillee uummanni garuu har'allee isin eegaa jira. Isin yoo carraa kana dabarsitanii nama biraatti kennitan tokkoffaa wanti kun waan hin baramne seenaa uummata Oromoo keessatti seenaa guddaadhaa jedhee amanamee parsonaalii. Yoo isin immoo dabarsitanii kennitan uummanni immoo alaa lapheensaa jaalala qaburraa keeffannifamee jira. Kana wal bira qabdee ilaaltan wanti kun akkamitti ilaalamuu qaba. Namoonni keessa keessa sirbuma akkuma isin dura kaastan wanti kun of keessaa waa qabaa jedhamee akka shakkan waan fiduuf yoo waan kana akkamitti uummata kanaa dhufa guutu. Akkuma nani calqaba irratti kaase wanti amma nuti hojjennu kun dhiibbaa addaa fi tuttuqaa addaa qaba jedhamee kan shakkamu namni kamiyyuu ifa ta'uu kan qabu dhiibbaa nama kamiiniyyuu waan murteessuuf waan hojjennu har'a hojjenne abadan kana irratti namni hundi ifa ta'utu irra jiraata. Ani har'a irra ga'e waan dhiibuu qabnu hundaa dhiibne waan gochuu qabnu hundaa goone har'a irra geenye dhiibbaa nama kamiin iyyuu waan murteessina taanaan saba kana tuffachuudha. Qabsoo saba kanaa gatii dhabsiisuudha. Abadan hin goonu kana gochuuf miti kan hojjetaa jirru miti. Wanti baramuu qabu garuu dubbii ija siyaasaatiin ilaaluun baay'ee gaariidha. Nuti maali kan barbaannu isa dura ilaaluudha. Dura qe'ee keenya walaboomsuudha moo kan nuti barbaannu? Dura of walaboomsuudha of bilisoomsuudha moo kan nuti barbaannu? Waa biraadha. Isa sirriitti ilaaluun gaariidha. Inni immoo isa kamtu yoo nu walaboometu irruma caalaa fayyadamnaan isa ilaaluu qaba. Anaaf eenyuyyuu dhiibbaa nama kamii miti. An saba koo keessatti saba koof yoon hojjedheen bu'aa irruma caalu fiduu danda'a jedheen amana har'as borus waan jalqabne finne waan ta'eef hin jalqabne malee finne galmaan hin geenye wanti amma nu jalqabne kun duuba nu jalaa deebi'uu danda'a. Qabsoon saba kanaa duuba deebi'a jedheetan miti. Garuu achi keessatti wantoonni sirraa'uu qaban baay'eetu jira. Nuti har'a baanee mul'achuu keenyaaf an dhuunfaa kootiin hojii addaa hojjedheera dhee yaadu. Kabaja kanaan kan nu geessise saba kana. Ulfina kanaan kan nu geessise saba kanadha. Malee dhuunfaa koodhaan an eenyuun iyyuu caalee jedheetan miti. Saba kanattis abdannee immoo waan gochuu qabne too hin saalfatiin etoon sodaatiin gooneerra. Kan abdanne eenyu isaan? Saba kabaja nutti hore, ulfina nutti hore, beekamtii nuu kenne, sana abdanneet hojjenne, borus ija sanaan hojjenne, saba kana salphisuudhaaf miti har'as. Dura garuu mana keenya keessa wanti nuti hin xaraganne jira. Wanti nuti hin hojjenne jira. Hin fixanne isa dagachuun nurra hin jiraatu. Har'as shirri nurra hin jiru jennee fudhanna hoo taane. Dabni nurra hin jiru jennee fudhanne hoo taane dogongorree jirra. Inuma caalaa humna keenya cimsachuun ammallee hin nu hafa. Tokkummaa keenya cimsachuun hin nu hafa. Dhaaba cimaa uummanni kun itti abdatee uummata kanaaf hojjetu ganaa hojjechuu qabna dhaaba kana. Akka haaraatti dhaaba kana dhaabbata dimokiraatawaa uummata Oromoo
akka harat abah cuma buat nurra jerata yojen, enyi hujat cundan do kan? Enyi hujat cundan do. Akkan jel kabe tani hujat cung kabe ayat. Humna nawalin hujat walin, hujansa nawalin hujat walin. Hujat cung kabe ayat. Nan nongkun, nan no dua itu gudda ada biaya gudda. Resource gudda bicara biaya kan nan no kena kis. Kabe enyi gudda. In hujan nerat, biaya kan jijuru dah mal jen nerat, orang meja jijuru kabinah jen nerat, sana hujat cuka kabinah, sana afimmo humna kenyah diga mu hinkabu, betinna hinkabu humni kenyah, wanita eh, wanat dana jijuru kana hujat cuka kabinah netu, an ummani ko sana sana hawun kabaj, ulfina, kan ulfina ti, ufiset kabaj kan af ulfina kan, boros an. Kabaja kasakana etu irra intukin in sharafin kabaja ummata kana eksisu dafjede kalesas lubbu ko kenni hojjedera dafke to jedde njira borus safan hojjedda yiron isaf hojjeddu mu irru macala sabakana esattan bu abusa karajedu nanis ilale abni ko silalle hojjed wanta ef e charran wantota tokko tokko Fiden harka hagal cuyu male, wandu ba kenya fikir sekenya jurumu, wanti nuti serefa cuf, hujat cuka mubah iya tujar. Karena jecun, hiren, lamam boru ido yada muti dufuka buhin pun meja cumi. Wana si kamu kana, wang kenya kesa sana, yofit anne, etun jalan ne, karansa gababa ede tayat. Sadarka kami tu hujan ne, sadarka kami tu hujan ne, jijirama biya kana kesa tifiduda, oromaya kesa timiti iti. Lala GDP biaya kena keset, kuanna biaya kena kamurtesu oromiada. GDP biaya kena keset, korni nanno kena harka walakati oli. Yon ugu me biaya kena jijuru dafte asiti kana jeda mukam. Hatha uti garu inuma biaya jijuru miti jirenya hiye sakenya jirenya oromo hiye s oromo yun jijiran tiar, jijir. Lafak aljir itu tahu, dabur itu tahu, bela eh, oh, eh botet, acu majerata jeram, mayu. Tu rasa gede rukap. Yo isak abat, yo isak gede, no tate. Innu, iron, nu majerah full duratis. Borud do kami tiu lambat dufa mo gamat cut dufa, oma mesti garu karicha sakap. Karicha sakame, humni gutun jerannan, tokumma gutun jerannan, wanti. Sanat umfa cudaf nama dendesi sujranan, enyu darba darbi dari turfu danda. Isa kana harra misgudu nurahin jerat. Wanta ev sadar kakana tujuh cudanda utun nurah jerata. Jenne ilal letu amma dimma umfa dani tuntain garid anak kami tu jenne dubi kana, dubi kana. Namni toko nama toko, duga duba cudaf. Namni toko gayen kabumiti. Gaya kap, dubi jijiru keset, garu mana ni tu kena muka tu kau. Humna cima of jalati horat cukup, humna cima onnate hujat of jalati. Jiru kami yu bubeng kami kelens kami gafat ufu, kan olive garden jen. Kabah cuma ia berapa cisat, malay dumfa ke dan yurar rata. Kara deva go de mundendo, wanta ev, kana bekne. Ija kanan afshalumma kanatin hujat cunur rajrat. Karena honda hinggo na wajanu orang mau dua dah mesti biaya kanaf. Sabab sablami biaya kanaf. Nuti sadarka kami ti harra sote kan kapsovnu orang mon gaye hoggan safurate ha hoggan wajan. Olam tumman orang mau biaya kanar takar ufuf mesti. Walkit tumman sabab sablamu ta biaya kanar takar ufuf. Walkit tumman Hak ini biaya kena kesat takkan dimerkana uf. Biaya kun naga argatte itu fufin sana kesenjarat tuf. Orang mungkin ini kapsa ajar. Nutis kan kapsa ajar. Kuna kami tinggal maga animu kitab merga. Dua bah fuldra ilala hujat cuan nuga fatuf. Kena galmi kenya. Sana afimu iddo kami tu hatu iddo kami ti hamat apa sana kesat gallet iddo tich ala alma ti tapat cudan denyu. Rati tapat cud. Fak kenya uf. Namun negara federal itu erginu kun, kopasan ini homa godun denda. Hari sani kamu urte sukan ada najurud, hujinu tujen, ya ada ni odegar,
kana goda hojen akkas goda hojen yonuti sadu tubne male dame kanto utubaratta hojennuti ammayu hunderatta hojennu yo utuban hunden ciman jirat dame ne sayu da kun danda wanta e kana bifa karabishina qabun ha hojen hafni argamun qab jennetu male iddo kamirayu iddo nuuf malu eenyuun keenyayyuu gallee hojjechuudhaaf yerootti seessu miti yerootti duuba deebinu miti kanarraa duubatti hin deebinu kana yoo ta'e garuu aan dhuunfaa koodhaan waa hunduma irratti fuuldura ba'eef mul'isu duwwaadha waa hundi galma gaa'ee dha yaadu warra hojjechuu danda'anis baasuun qaba akka hoggansaatti warra kaaniifis fidee shaakalsiise hoggansa cimaa boruuf ta'u quuqama qabu onnee qabu beekumsaaf ga'umsa qabu garuu immoo siyaasni kun immoo galee fi keessatti hojjechuu danda'u sana uumuu danda'u hojii guddaadha hoggansa cimaa gaafata akkasitti hojjechaan dhufne nuti waan ta'eef dubbii kana nus akka dhaaba keenyaatti ani dhuunfaa kootiin etoon har'a hoggansa biyya kanaa ta'e dhuunfaa koodhaan carraa eenyuyyuun argan namni barcumatti kanaaf jedheetu kaleessa meeshaa qabatee bosona galee kan wal ajjeessaa ture afrikaa keessatti haaf Itoophiyaa. Taayitaadhaaf wal fixe namni kaleessa taayitaadhaaf barcumaaf maqaa dhuunfaadhaaf yoo ta'e carraa namni kamiyyuu arganneen argadhe ani maqaa dhuunfaa koof miti saba koof immoo iddoon hojjechuu danda'uttan hojjechuu qaba maaliif kabaja kanatti hore ulfina kanatti hore jaalala naa kenne sadarkaa kanaan kan nageessise ga'umsaa fi dandeettii dhuunfaa lammaa miti saba kana eessatti yoo hojjedheefin. Bu'aa buusaa fi yaadeen kamirraayyuu wannoo ta'ee hojjechuun qaba malee ija taayitaa yoo laallu carraa namni kamiin arganneen argan yoo ta'e isa utaalee fudhachuudha kan ani qabu har'a isa miti garuu ani kabaja dhuunfaan qabu kabaji koo saba koo wajjin sabi kun yoo kabajame yoo ulfin argateen duukaa kabajama waan ta'eef ija kanaan ilaalleeti kan nuti hojjetaa jirru kanarratti omaa tokko uummanni keenya shakkii godhachuun irra hin jiraatu murtii. Dhaabni keenya murteessu hamma nuu galee fi hamma beekumsi keenya qaqqabetti saba kana karaa fayyaduun kan nuti hojjetaa jirru tokko as geenye eenyuun sodaannee ajaja eenyuutiin hojjenna jedhee namni yaadu yoo jiraate gowwaadha yoo asirra ga'ee OPDO'n ajajamee hojjetoo ta'e gowwaadha jaamaadha ofii bada malee saba kana balleessuu qabsoo saba kana dhaamsuu hin danda'u hin dhaamsinu nuti. Inuma akka inni mul'ate ifuudha kan taasisu nurra jira karaa bishina qabuun kan nuti deemuu qabnu waan ta'eef kana har'as wanti dhufuuf deemaa jiru kun nagaaf nagaadhaan jennee fudhachuu hin qabnu mee ofaa ilaalani jedhee akka darbannaa wayii nutti darbachuu kan barbaadu siin jirata akka darbannaa wayii nutti darbatanii immoo jalaan sakaalee bornu kuffisuudhaaf kunoo fudhataniyyuu hin kufanii warra gatii hin qabne nuun jechuudhaaf kan hojjetu hayyaadu baay'een jiraachuun malata. Qilleensi gubbaa kanarra jiru maali? Wanti waggoota darbaniif hojjetamaa ture maali? Kana keessatti yeroo maal keessatti majijjiirama akkamii fiduu dandeenya har'a? Waan akkasii kana qalbii ilaaluun barbaachisaadha. Waan ta'eef ija kanaan bifa tasgabbii qabuun ilaalleet murtii kanarra geenye waan ta'eef kanarratti uummanni keenya shakkuu hin qabu. Miseensi dhaaba keenyas shakkuu hin qabu. Caasaan mootummaa naannoo Oromiyaa shakkuu hin qabu. Kun akka inni galma ga'uuf wal gargaarree hojjechuutu nurra jiraata. Qabsoo kaleessa waliin calqabne galmaan ga'uudhaaf hin dhumne ammas qabsoon guddaa fuuldura kan jiru waan ta'eef barree ilaaf ilaameedhaan waliin hojjechuun gaarii waan ta'uuf dhaabni keenyas kana hubachuudhaan murtii kanarra geenye waan ta'eef faayidaa uummata kanaaf waa biraa miti faayidaa nama dhuunfaadhaaf teessoo nama dhuunfaadhaaf itoo hin ta'in faayidaa saba kanaaf jecha kan godhaa jirru waan ta'eef ija kanaatiin ilaalamuu fi hubatamuu baay'ee barbaachisaadha. Yeah, that.